walaloo. Ani ji'a halkaniitiin jedha dukkanaan yoo manni ifu, waan ati dhufteen si'aa gaaddiduu abjuun dhufu. Gaaddidduun gaaddidduudha si ta'ee waliin hin deemu. Miirri koo na dhiphattuudha jaalalli kee narraan naamu. Halkanii haa ta'u waan saamoo guyyaa natti ta'ennaa, si malee maaltu narraa caamsa jaalala kee hamtuu kana. Ganama yoon ciisaa ka'u cuummaa sukkuummataa, eda abjuun dhugaan ta'u suura kee qofaatu dhaabbata. Bilbila kaasees ilaalee deebi'ee dugdaan ciisa. Yoom akka dhuftu madaalee onneen obsee dhiisa. Egaa ati na keessa jirtaa qaama koo dhuunfattee, eessaan naaf dhufaa jirtaa garaa koo siif na maraattee. Subscribe, share, like gochuudhaan YouTube keenya hordofaa.